Ashamaakam jirtu hordoftoota keenyaa jira galata Rabbii. Sinillee baga jiraattanii caaltuun maal jette beektanii viidiyoo ishee guyyaa kaleessaati miti guyyaa kaleessaa natti fakkaata. Guyyaa kaleessa hojjettee viidiyoo guyyaa kaleessaatti yoo dogoggoruu baay'ee dogoggoras dhiifama. Caaltuun maal jette warri natti gammaddan warri amma hudduu darbattan warri amma gammaddanii firii wajjin waliifte jettanii warri amma maraattan booddee gadduun keessa hin oolu warri amma caaltuu firii waliisan jettanii mataan keessan lafa ilaalee immoo booda mataan keessan ol qabachuu hin ooltanii dabareen keenya yookaas immoo darabeen keenya ganaadha jettee amtee jirti. Anillee asirratti waa dubbachuu barbaada. Namoonni viidiyoo jettan illee itti caaltuun viidiyoo kiyya dhaggeeffatti yeroo tokko illee waa'ee Sa'idoota Moodeessuun Sa'idoon viidiyoo kiyya dhaggeeffatu seenira jechuun warri yuutuubii gurguddaa kun waan gaddeebi'anii ijoollee keenya dhaggeeffatan wayii natti fakkaata kan nuti reefuma yuutuubii banat namitiire ishee keenya gaddeebi'anii dhaggeeffatu natti fakkaata edaa isaa yeroo suuraa isaa argan dhufanii dhaggeeffatu namni sun maal jedhee natti fakkaata caaltuunis waan viidiyoo kiyya dhaggeeffatte natti fakkaata warri viidiyoo hojjettanii gammaddanii sirbitan mataan keessan lafa ilaaluun olu firookotti manheerumaa jettee ani mallee asumaraan caaltuu ifama gaafachuu dhufe immatti ifama gaafadhuufi guyyaa eeggadda baay'ee takkan gammadee caaltuu fi firoo walii san jedhanii amma immoo baay'ee takka gammadee fi jira waa isa walitti deebi'aniif jechuudha. Asumarraan caaltuu ergi viidiyoo kiyya dhaggeeffatta taate sheerii fanaa goome caaltuu. Kuma shantama galtee jirti ergi nu dhaggeeffachuun keessa hin oolle warra yuutuubii gurguddaan kun yoo sheerii gootee nu guddiftan maal rakkoo qabame dhugaa rabbiitti bara nu jala teessee nu dhaggeeffachuun keessa hin oolu nuti kosi namannu be dhugaa rabbii warra suuraa raawwisu namannu maraanne beekan akkasaan dhufan beeka dhugaa rabbii innaa caaltuu ifamma waan hin gaafachuuf barbaade eeggadda gammadee bakka Muktaar itti deebiti jee gammadee har'a garuu bakka caaltuu ifama gaafadhe oguma ka caaltuu ifama gaafaka sinitti fakkaata dhugaa rabbii caaltuun sun waan feete fidde osoo caaltuun akka feete taate yoo caaltuun gurbaa kanatti heerumte yoo caaltuun gurbaa kana waliin heerumtee jiraatte miidiyaa kanarraa kijibduun akka haannaa hin jiru kijibni osoo bifa qabaate haannaa fakkaataa jedhaan itti moggata dhugaa rabbii sitin jedha maaliifi abbaa manaa osoo qabdu nikaa osoo qabdu biyyittii keessatti heerumtee jiraachuu hin danda'amu tokko garaa kutadha. Muktaar yoo ajjeeftan wal fuudhuu dandeessan yoo lubbuu Muktaar baaftan wal fuutanii Itoophiyaa sana keessa jiraachuu dandeessan tokko yaa qabadha. Lammaffaa gurbaan kun abbaa ijoollee 3-4 hin kakataniitiin qabu ani ijoollee hin qabu jira. Dhugaa rabbii siniin jedha jechuun ani koo caaltuun osoo jireenya gaarii argattee heerumtee mana gaarii bakka fooqii haadha fooqii meeqaa taatee magaalaa Finfinnee sana keessatti illee miti Ameerikaa yoo soo deemte hedduu na gammachiifti caaltuu dhugaa rabbii sinitti masuma dhugaa yoo sinitti yoo viidiyoo dhugaa haasofne jechuudha garuu wantichi waan ta'u miti amma namichi kun ani fuunee ani maaniidha ani akkasiidha jedhee kakata fuudhee jira. Osoo akka maal fuudhee osummaa fuudhuu baate osummaa qeerroo ta'e osummaa ganaa fuudha ta'e akkamittiin caaltuu abbaa manaa qabdu deemee fuudha tokko mee isin kan manaa barreessa waan Muktaar maal ta'eef fuudha Muktaar irraa du'e irratti fuudhee leeleeleeleele keessaafuu ijoolleen islaamaa osoo afaan keessan qabattanii gaariidha dhugaa rabbii osoo quraanni waan jiru beektanii osoo shari'aan meeqa akka eeyyamu osoo beektanii hin maraatina haga afurii eeyyamamuun eeyyamu rakkoon keessan maal Muktaar fuudhee baga fuudhee amma rakkoon keessan maali ana qofa osoo hin taane dhugaa rabbii caaltuu namni caaltuun beeknirre fuudhuma ishee akkanatti ilaalee jireenya gaariitti osoo baate nama baay'ee ishee hawwa garuu wantichi waan gara jireenya gaarii ishee oofaa jiru osoo hin taane gara lubbuu ishee baasuu waan isheef gurbaan kun amma ati amantii abdee waraqaa koo sitti agarsiisu jennaan caaltuu maal jette booleetiyyuu natu si baase si amana booleetii si baasuuf kootiiniyyuu nan si amana jette jechuun nama tokko biyya alaarraa ofeekaa jennu boolee keessa dhaabatee amma fakkeenyaaf namni tokko natti daawwalee kottu boolee keessaa na baasii biyya alaatiin dhufa yoo naan jedhe
namni sun biyya alaati oha namni naannoo isaanii naannoo gurbaa sanaa jiru biyya alaa hin deemne gurbaan kun qeetiyyuun sochoonee jedha jechuun akkasumatti nama fuullisaa namni biyya alaa ture namni biyya alaa hin turre akkasumatti hin beeksisaa jechuudha. Dhugaa rabbi jechuun caaltuun garaa na nyaatte amma dhugaa rabbi baay'ee mata garaa na nyaatte bakka kalee engaddaa baay'ee takka rifattee ankoofan keessuma irratti uummataa maaliidhaa sana dhaatti kaleessa immoo deebistee sossobattee jechuudha. Maaliif ree sossobatti muktaariin aarsuuf jecha abbuma fe'ellee yoo taate itti heerumuu barbaadde caaltuun maaliif ree muktaariin aarsuu yaadni ishee malee jireenya itti bahuu miti sinii galee muktaar maana irratti fu'ee animmoo akka isa irratti hin heerumu kanuma malee yaadne jireenyi naafaa bahuu sana kanaa miti dhiirri afur akka fu'u shaariyaan akka eeyyamu hundi keessan beektu gaaffiin namoota baay'ee irra caalaanii abbaan manaa maaliif osoo hin gaafatiin fu'aa ka jettaniifi ijoolleen keenya baay'een gaaffii akkasii gaafattu maa otoo hin gaafatiin fu'a maa akkas caaltuu mataa ishee maal jette maa osoo hin gaafatiin fu'e an dhugaa rabbii dur ijoollee keenya dhiiraa yookaas immoo warra Itoophiyaa kana qofaansa bakka Arabitti bakka dura hojjechaa ture takka abbaan manaa ishee irratti fu'e yeroo gaafa inni fuudhe sana wayyaa miicaa jiraan ganama dhugaa rabbii sin jira jechuun nikaa godhatee dhufe na fakkaata akka kaleessumti nikaa godhataniiru galgala isaa jaartiin haati Arabichaa uftee waa takkan jennee nyaatuma nyaatte sokkite edaa san nikaa yaa'anii faniiru innaa Arabitti ishee biraa hojjedhu sun maannaan jetti ganama kaatee mana barumsaatti qajeelte Arabichi kutatti ol waame. Kutatti ol waamee birrii amma kana sii kenna warqii amma kana sii kenna guyyaan sargii akkas akkasii guyyaa sargiitti himnan shaanxaa ishee guurrattee wayyaa ishee guurrattee mana maatii ishee uffite dhugaa rabbitti ni jira bara as uffite naannoo waggaa tokkooma akka loltee ooddee as teessee birrii laatee fi warqii bitee fi hangana kan laate keessatu beeka mana ofii iddeeffatee jechuudha Arabitti ani ijaan arge dura sochiin kanaafuu maa nutti muudeen jedha dhiirri kamuu ittiin himu sababiinsa maaliif beektanii dubartiin kamiyyuu eeyyeen irratti fuujettee hin eeyyamtu. Inshaa wadamina kana abbaan manaa koo maa na gaafachuu didee waan ammaal ta'eef na gaafachuu didee rakkoon dhiira keenya maalillee yoo jenne ergi irratti fu'ee booda wal qixxeessee bushuu dhiisuu fakkeenyaaf dubartiin lama yoo fu'e lamaan sana danda'ee wal qixxeessa danda'ee waan ishee tokkoof bita waan ishee kanaaf go'a saa danda'a taana maaltu irraa hir'ata qo'e an dhugaa rabbi yoo fu'e maaltu irraa hir'atame wal qixxeessee ergisiin jiraachise maaltu irraa hir'ata qo'e kan uf nyaattanii waynee ani hin barbaadu waynee ani akkas ta'e amma caaltuun maalatti muudide muktaar maa akkas ta'e ati isheen jettu caaltu yoo inni sitti hima beekta booda irratti ergi dubbiin uummatee ergi fuudhee sitti jaarsummaa ergatee garuu rakkoo muktaar maali beektanii deemee caaltuu araarfachuu dhiisuu badii qaba muktaar. Jaarsummaa caaltuu erguu dhiisuu caaltuu dhiifama gaafachuu dhiisuu badii qaba malee muktaar fuudhuu badii takkan qabu baay'een keessa nama muktaar shallee muktaar maali muktaar akkan hinda'uum ijoollee musliimaati kan akkasitti caalu warri waa'ee shari'aa beekutu amma isaanii hin barbaadu amma dubartiin kamuma isaanii hin barbaadu dubartiin kamuu hin barbaadu garuu ergi fuudhee araarfachuu qaba isatu isheetiin waama tokko habaaboo yoo ta'u akkuma biyya keenyaatti amma fakkeenyaaf arabni kana bittee makiina walii bittee sappiraasii ijoollee keenya moon akkasii fa'aa baratanii garuu akkuma biyya keenyaatti habaaboo tokko haa ta'u shookoleetii haa ta'u buskuutii haa ta'u shaayii haa ta'u sitti bitee ifama baqa ifama isas hin bushata isas hin horata uumaa takka rakkoo hin qabu jechuudha dhugaa rabbi siin jedha malee abbaan manaa kun irratti fudhara waan ta'eef an diyaaspooraa argadheera ani qibexxiroo seqaxxiroo argadheera diyaasporummaa hin qabu gurbaan kun kanaafuu jala murii maarsin jechuu barbaada waa'ee caaltuun warri viidiyoo hojjettanis gammaddanii akkatti hojjettan argeera warri gammadanis gana gadduuf jirtu ka jette wanta kan gaddin umarratti ati kanuma muktaari kana jala murree beekuu qabna jechuudha umarratti gurbaa kanatti heerumuu dandeessa sargii gochuu dandeessa beelloo sitti uffisuu danda'a garuu umarratti gurbaan kun dhima si ari'a. Imasi ariya ati immoo bakka agxu gaafa abdu muktaaruma deebita bakka agxu hin qabdu siin jechuun kiyya birrii abuu mana abuu jireenya abuu miti jaalala abuu kan akka muktaar si jaalatu addunyaa kanarran argattu dhugaa rabbi siin jira muktaariin isnaan caaltuun shaawwadamtee jirti kanaafuu warri koomenti muktaaritti deebii jedha dhugaa rabbi inde muktaaritti deebitu maal godhe cabii jedhemoo gogi jedhemoo hirreebemoo nyaata tirrisemoo caaltuun amarge muktaaritti heerumte maalummaa isheetu namaa gadite nama ko miidiyaa kana irratti namoota baay'ee heerume gadidha caaltuun ikkoo ol taate malee gadi hin taane galata rabbi dhugaa rabbi siin jedha bar muktaar ikkoo sirriitti horate caaltuu maashaallah kanaafuu maalitti balleessee nan biraa deemtire maalitti balleessee nan mucaa hadoodaa kana waliin fiigdire kana mugaa kana dhugaa rabbi waan haasa'ullee beekuu bee gurbaan kun
Gana wajaaltu assalaamu alaikum jettule assalaamu alaikum akkam asham waan imma jedhu beeku bar. Gana nagaa gaafadhulle ishee afaan kaa gana. Kanaafuu nama akkasitti maaltu ishee rakkise. Abbaa manaa warqii osoo qabdu eessatti fiigdi. Dhugaa rabbi mucayyoo kana gorsa koomentii deebisa gara Muktaarii haa deebitu. Muktaaritti haa deebitu.